Ashama akam jirtu nagaa fayyaa keessanii kabajamtoota jaallatamtoota sooressaa YouTube nagaa hirtuu fayyaa nagaa keessanii an obboleettiin keessan jira galata waaqayyoo kooti isa jiraata nagaa kooti gooftaaf galannaa ta'u wanta olii gadi lallaaleef immoo nama na laalaalata tarii jedhee malee waan biraatiif olii gadi akkana kana jenne soorii warri hin jaallanne dhiisuu dandeessu baay'ee jiraatan ani isin jaalladha obboleettiin keessanii warri mana keenyaaf addisi taatan subscribe godhaa warri turtan immoo like godhaa homtuu isinitti irratti viidiyoo keenya laala isin laaltanii dhiiftanis immoo waaqayyo jira yoo isin laaltanis waaqayyo jira anaaf yoo isin dhiistanis waaqayyo jira anaaf maqaan isaa kabajamu sinan jaalladha har'a obboleettii tokko nagade dhufee jira obboleettii kofaan nagade kaleessa haanitti ko wajjiniin meeshaa wayii bibbitaa oolle wannoota meeshaa osoo hin taane wannoota mana keessaa barbaachisanidha. Isa siniin jira isa sinitti agarsiisuu dhufee birri meeqaan akkam bitee waan birri meeqaa akka ta'e daawwadha nu hordofaa nafaana tura kaleessa bitaa oolle kaleessi qidaameedha har'a mana gooftaan oole amma immoo borganama immoo gara otobistaraatti deema waan ta'eef amma dirqama viidiyoo obboleewwan koo kana waraabuun qabaa jedhee dhufee jira. Sinitti agarsiisa na hordofa. Mee kanarraa akaanu kanasumatti ilaala zayitiidha abbaa leetira shaniiti kunoo hababaa kana ofirraa qabu tokko ofuma isaati jechuudha zayitii abbaa leetira shaniiti kanarraa akaanu inni kaan hidhamee jira zayitii abbaa leetira shanii kanan bite obboleettii tiyya kanaafi obboleettiin koo kuni bitina jette wayina koshi sarpiraasii goote yookaas immoo ayyaanaaf jettee nagachiifte ta'uu danda'a yookiin immoo mammaashiif ta'uu danda'a. Sorry asiin anu addan baafane nagade malee akkan xiinxalee jedhutti immoo mammaashiif natti fakkaate biyya Beeruutirraa maallaqa natti ergite waaqayyoon ishee eebbisu ayyaana kanaaf yaadatte bara haaraa kana irratti akkoo ishee ta'e haadha ishee ta'e obboleessa ishee ta'e yaadattee jirti nagan baay'een duuba raganaa fida. Gooftaan maccaa ishee eebbisu bara ishiin jedhaa sumarraan zayitiin raawwan isinii ka'eef kanaafananii inni kaan hidhamee jira akkuma kalee gabaadhaaf fuunee kallattii dhugaadha gabaatti aannan dhumatidhe hidhamee jira kana isiniin jedha waaqayyo bara kee haa eebbisu jedhaan obboleettii kana waaqayyo ishee haa eebbisu ayyaana irratti inkaan inni beessaali guutee jiru haafu inni kun bichaan gahaadha zayitii birriin 700 kun bichaan gahaadha ture akka kootti sababni isaa bakka ayyaana irratti kana bichaa gooteef jennaan baay'ee shitti jaalladhe shitti gammade waaqayyoon ishee eebbisu isiniin jira yoo danda'e aannan mana biran jirtu salaalee na gargaartu dheen ture yoo danda'e waaqayyoon na gargaara suutuma ol fuudheen waan jabaa ol fuudhuun beeku miti danda'uun beektu mitiire suutuma ol fuudheen barcumarrallee kaadhaas bute hiikee isinitti agarsiisa zayitii kanarraa kaadhaa birrii 700 zayitiin kunii. Abbaa leetira shanii kana ababaa ofirraa qabu kun tokkoffaasa naabiti jettee isiniin jira amma dhaqeen qodaa kanas gootote walitti deebinan wajjin tura humna hiyyeessa humna dadhabaa ilaala humna dadhabaa dandee ol fuudhu jedheetanii barcumarra naa keesse galee isaanitti akkuma ishiin barcumarra naa keessatti ittiin goototan. Akkuma hidhamee jirutti jira jechuudha. Kana immoo laalina dhimma shiitii haa ta'an dhimma shiitii laalina waan argitan na duubatti ilaaltanii ofis qortanii nas hin qoriina maali manni kun jettanii maaliif yeroo qaba wanta hundumtuu barbaree mucaa koo qofaas salaata wanta hundumtuu yeroo qaba maaliif jijjiirama ilaaltanii akka maali kun manni ishii dura maggaarajaa karaa teessuun bareechatu dura asirraa maggaarajaa haddisii kaa'ee isinitti bareedu didha asirraan kanallee girgiddaatti maxxansi isinitti bareedu didha barri illee laalinaadhee maggaarajaa barri karaa keessaan illee itti godhe isinitti bareedu didha maaliin godha kaashi kana caala lubbuu koo isinii kennaaga ani waggaa har'aa fi ji'a shananarraa abbaartamaa keenya jira abbaa manyitaa lamaa keenya jira jaallattanii jibbitanis dhugaa makaa kunii maqaa kootiin kakatiinaadha gooftaan dhugaadhumaan immoo nan kakadha sababni isaa waggaa har'aa fi ji'a shananarraa abbaa manyitaa lamaa keenya kaa gooftaa. Maal amma argitu jechuudha. Reefan ija keessan duratti hiike gazzaba saafaan isinitti maa deemamu caakuu gubatee humbeeku barbaree illee as keessa jira. Nagada birrii meeqan akka nagade asumarraa amma mattiin kan nagadi beessaalitti nagadamte birrii amma sanaan. Otoo biyya keenya naan biyya jiruuti kun sa'a tokko bita sa'a tokko dhugaan isiniin jedha. Maal isin humbeettu birriin 10,000 sa'a tokko bita birrii 4,000 5,000 dhugaa qaanoon naan biyya alaa deemuuf jedhee sa'a tokko birrii 4,000 gurguradhe yaa otoo soorsaa walitti dhufiin goromsaan qaban ture yeroo sana mana namaa kaadhe saanaa taate gurguradhe 4,000tti
dallala mana gode passporti narraa fudhate intalta shoma biltiidha miti raddeebeen hattuun narraa fudhate dee poolis xaaba deemee masakkarsiifadhe caarcaar goosiifadhe waraqata kan biraa baafadhe jechuudha paaspoortii etoo soorsaa jinjiru osoo hin taane duraan naan kophaa jiru maaliif isin hin jedhe dhiyoo kana immoo isuma soorsaa jinjiru moonnaan deeme dhugaa waaqaa isin hin jedha birrii kuma jaattanii dhaqee yabbii wayii gurguradhe bitadheen asii qabaa ela waraqatanii wanni ishiitti galmeessee bite qodaashii kan hundumaa jechuudha as keessa jira akka jarra asirra intini irraa isinii ka'eera qimamii birrii balamaa kanallee ilaala qimamii birrii balamaa hunduma isaa walitti fuusisee maaliif shunkurtii adii fi shunkurtii diimaa cafacafnee nuyyuu barbareedhaan manaa hin dhabnu tarii ati qimamuma isaa biti naan jette kun obboleettii tiyyaa loomiin jedha obboleettii tiyyaa Asteer ilaali kunimmoo barbareedha kuni barbareedha kiiloo 3 bichaadha wanni ishiin na ajajjegaa maaliif hin gaddii geessanitti agarsiisaa dirqama kooti ajaja obboleettii kiyyaati kiiloo 3 dhala barbareen kun yoo ani yeroo na sodaadha garuu maaliif beektu akka waan irraa fudhatte moo maasi canna kanaan jette obboleettiin koo kaleessa maaliif yeroo achi ga'u immoo hin qannasa beektu sababni isaan naa duttafame amma barbaree wayidheen gaddan daaskisee namaa geessa kanallee callaa man geessa boru dhugaa waaqa kiiloon bitame suni hin qannase yeroo aduuttafamu sanuu qimamii latti tommakiin mazzasiisa shabollee tootti makiin ennaa kiiloo 3 dha barbareen kuni barbareen birrii kuma galee jira jechuudha kuma galeera kiiloon tokkitti maaliif ayyaanaaf dabalantee illee hin beeku duraanillee birrii 800 birrii 950 ture dhugaa isin hin jedha birrii kuma gale uban kee fuudhe ija kootti dhufnaan barbareedha kuni ta'urra deemaa oolle annaa faana bakka maraxuutu garaasin ga'unaan jettee utuu naxxaartu maaliif beektu jiidhaa bituu man barbaanne bakka irra deema maali jiidhaadha hoon warra gabaatiin jedhu maaliif akkana nuun jettaa qilleensa laaltuu qorranaan jedhu bishaanitti naxxan hin jedhaan kunoo kiiloo 3 lubbuu kanatti bitinaan jettee laa kanallee kiiloo 3 fi biteera agartee dhabse beessaalii masaachumaan bitee beessaaltii birri 10 qabadhu keetumaanan bite kanatu kooti malee beessaalii eeshi amma maaltu naafe barbarichi kuma jechuudha kiiloon tokko misira naafe amma waan baay'eetu jira keessumaallee misira laafuni waan nyaatu si qofaatise iqirtaa shi firoota kootta qodaa agarsiisa akka firoota kootta kunillee maal kiilii tokkitti bitte jechuu dandeessu hingaa baga bitte amma sammuu ishee ajajee bitinaan jette waaqayyoon ishee eebbisu kiiloo tokko birrii 250 misirri kiiloo tokko misira waan takka kee fuutan balama 50 tarii reega hojjechaa jirtu ta'uu danda'a reega kiiloo tokko dhanni maaltu hafee banamu mucaa koko xumuruu ga'eera sukkaara beessaallee itti darrabamee jira akkasumatti ni deebisee fi bor deema waan ta'e waaqayyo jedhe deebisaaf kiiloo 3 sukkaara kun birrii 70 kiiloon tokko sukkaara kiiloo 3 kun birrii 170 okay an wannan suuqii dhaabite isinitti mamale abbaan barbaadan tigisti gatiin dadhabbii kee kanas barbaachisata naa kaffalta dishoo dhiiftanis ishoo malee isinitti hin dabalu isinillee hin kaadu nagada birrii amma kana keessa boleettiin koo birrii 10 natti ergite birrii 65 tuqee hafee jira birrii shikiyaa birrii 65 tafeera nagada amma kana nagadeen jira ganaa isinitti agarsiisa waan hin daddafee dubbadhuuf immoo mucaan kolleen boo'aa ollaadhaallee televezyiiniin baname na jeeqa kanaaf ananii dhiifama naa godha birrii kiiloo 3 dha birrii 70 kiiloon tokko sukkaara amma maal tafe waannaa tafe waannaa dhugaa waaqa waannaa kanallee firee lama birrii 60 bite saamunaa kana firee lama ajajame waan ta'eef birrii 60 okay ela ina kuma tokko bitadhe jechuudha birrii 60 firee lama waannaa tafe isiniin hin jenneen ela buna bittu birrii kumaafi wanna takka kee fuutan ilaala buna kan agartanii birrii 1,400 bunni kun wanni takkitti kee fuutan huuba takka ishiin 300 sinjooti koshoreedha boritti gaafatamu fanan waan gaarii yoon godhe waan gaarii naa ta'a kana hedhetan qulqulluu shi bitee 1,400 bunni kun kana bichaa miti mee jira kunos kee kuno kiiloo 2 bitiraan jettee na hajajje ila kiiloo 2 agartanii waan akkana godhemmoo waa walirra taa'e malee waan biraaf miti kiiloo 2 dha buna kiiloo 2 idduma tokkoon bitee suuqiidhuma jechuudha buna kiiloo 2 maal ta'e immoo umuradde dukeetiin naafe
duqeetii daabboo haa toshatanii barbaree bitee fi shunkurtii tafe amala shunkurtii fi ashaboo fi qimaaqimamii fi kinoorii tafe waan kana kiyaa bakka xumurre dhugaa waaqa nafsiitii baqqaan gunaati kee wareeshii jetteeti malee kaameraa dhattee dhaabdee si hoosiftee hin deebitu jechuu danda'u xumulee la dhugaa amma immoo maal tafe duqeetii tafe laa kuna duqeetii kiiloo 3 agartanii biri tokkoffaan isaa biri dhibba tokko biri dhibbaa fi 20dha ani garuu kanan biri dhibbaa fi 15 nan bite lammaffaasaa biri akka wallaaga'utti jechuudha akka uummataa kootti itti yaade kanaaf isin hin jaalladha waan wajjin turtaniif hedduu galatooma obboleettii kana eebbisa haadha shiitiifis haa ta'u akkoo shiifis haa ta'u adaada shiitiifis haa ta'u amma kana nan nagachiifteetti boroo waaqayyo jedhe otobistaraatti hin geessa kana hunduma isaa laaqodhaa koo hunduma isaa lafa nan nagadde barbareen kollee kunoo jira mucaan koo bu'aa jira waan wajjin turtaniif isin hin jaalladha baay'ee nagaan naa tura.